إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليان إن شاء الله الشير واليقدا نمت أفيرا إن شاء الله. جزاكم الله خير جزاء، بارك الله فيكم. شير قدا شير قدا شير قدا نمت ويسا. شير قدا إن شاء الله. شير ولي قدا. شير قدا، جزاكم الله خير جزاء. شير ولي قدا، شير ولي قدا، invite قدا. Invite قدا، invite قدا نما. Ifaan maal ta'e? Ayyee share godhaa haa, namni hin jiru bara, namni hin jiru maal taatan? Share share godhaa. Haya. Share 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 godhaa share godhaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hawwituu Jannataa. Egaa. Share walii godhaa. Wanni irraa dubbachuu feenuu miidiyaa fi warra yuutuubii gubbaa kanaa soba gartee irra gaggeeffamu jiru, soba deemu jiru, sobni deemu jiru kun ka akkamii irraa dubbanna duuba gootanii. Ayyee inshallah ni eegala. Ayyee rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jahu: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. جي ربين يا أيها الذين آمنوا، يا ربي تمني، إن جاءكم yoo isinitti dhufe فاسق فاسقني، namni faasiqni gartee oduu fuudhee fiiguun. Yoo isinitti dhufe fatabayyanuu adda baafadhaa jee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Fatabayyanuu wa fi qiraa'atin fatathabbatuu illee jira. An tusiibuu odoon tuyne qawman ummata tokko bijahaalati wallaalumaadhaan. Fatusbihuu ni taatan calaa maa fa'altum waan dalaydan irratti naadimiina ni sheenoytan. Sheenaa ajaa'ibaa isin qabataa jaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Idan yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa Rabbitti amanee in jaa'akum faasiqun faasiqni yoo oduun isinitti dhufe fatabayyanu. وفي رواية فتثبتوا الدبافدا التثبت نمني وان دلق الرتي قرتي الدبافتشو قاري وان قرورتي الدبافتشو نمني دوبا قرتي يوتيوب الرتي وري قرتي ميديا يوتيوب الرتي قرتي هجة جيرو دلقا جيرو تقولي خافان كي يخانا دبتو تي خبراته خنوت الرا دبن warra afaan keenya dubbatu kan wanni isaan godhu jiran gariin namaa gartee dhara isaan godhu jiran wa min alajaa'ib waan addaati. Sigalee waan addaati. Wanni addaata isaan godhan maali yoo jettee takka takka itti dhufe. Awwalan dura yaa ikhwaanii waan jahu rabbal izzati wal jalaal. إن جاءكم فاسق يا أيها الذين آمنوا يا رب التمني. إن جاءكم يو إسنت دفه فاسق فاسقني نمني قرتي فاسقني يو إسنت دفه بنبين أي بخبر أدودا يو إسنت دفه فتبين أجر الدبافة شوك بنمني وأنا الدبافة تكون فكينيا ورا قرتي يوتيوب رتي odoo waan takka gartee oduu gara isiin deemtun beyn wanni inni gartee achirra poost godhee gartee kaayutun ta inni yuutuub irra kaayee viiwii isii tana taa'ee eeggatu. Dhuga maallaqatti nyaataa waan maallaqatti nyaattu kana waan keerii yoo ta'e itti dalagadhu itti nyaadhu. Muwaadaraa darsii sheekootiin dabarsitu muwaadaraa sheekootiin dabarsitu itti fayyadamii kaayichi gubbaadhaa yoo namni hedduun laalee itti fudhadhu itti nyaadhu. Itti nyaadhu nyaachuu jirtaa beekamaa. Sigalee nyaachuu jirtaa beekamaadhaa itti nyaadhu humaa rakkoon hin jiru. Itti nyaadhu. Silaa'uu abba yuuroo gartee 500 fudhatu abba yuuroo 1000 fudhatu nyaadhu maashaallaa dhukeerraa kaasu jirta. Idan haa ta'u immoo wayta waan takkachi gubbaa keeysu waan khabara isiin beeyne waan gartee badiidha waan haraam achi gubbaarra wayta keeysu gaagaama guddaa keessa akka seente qofa beek. Gaagaama guddaarra akka jirtu. Gaagamni ati irra jirtu tokkoffaa waan hamtuu waan haraam yoo achi gubbaa keeysee waan haraam tana ta'ati keeyse ta'ummanni bikka biraa dalage. Waan kana qacoollof fedhan jettee ati wanni ati keeysu tun yuutuub irra ati keeysu tun namni hedduun taa'ee ilaala. Diliin nama laalu ka nama taa'ee gartee ka fedhe ta'u kulli sheeringii ka waliin qabdan qofa beeka. Sigalee sheeringii akka gartee waliin qabdu beeka. Dhugaa yuutuub irratti ati wanni ati gartee gootu nama muslimaa tokko yoo ta'e akka nama rabbi sodaatuu tokkotti akka nama muslimaa nama rabbi sodaatuu tokkotti ati wanni ati gootu muwaadaraa gartee sheekootiin gootu. Darsii gartee sheekootiin gartee dabarsitu. Ciriitii kaayichi gubbaa akkasumatti odoon jijjiirre odoo waan takka hin goone. Walaakin ومن العجائب warra gartee jijjiiruu jira. Maal godhanii jijjiiran akkami kaayan maal kaayan arguuf teenye duuba arguuf teenye. Idan duuba yaa ikhwaanii dura rabbii subhaanahu wa ta'aalaa waan jee yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayyanuu. Faasiqni namni badaan khabara oduu yoo isin dhufe adda baafadhaa. Oduu takka kara isiin deemtu kijiba waan jee rasuula islaamii hadiis sayyaatiin namni gartee kijiba tokko. Ufuqa gartee gamaa gamanatti kijiban jirre tokko facaase yawmal qiyaamaa maal ta'a namni kun? Oduun gamaa gamana facaate tun ta inni yuutuubii irra darbee namni kumni dhibbi meeqa gartee laalu dilii gartee waliin qaba. Khabara faasiqa waan hin jirre dabarsa. Waan hin jirre dabarsa. Tokkoffaa warra gartee waan kana daawaa teenyarra rakkoo nurra fidu jiru jira. Daawaa teenyarratti rakkoo nurra fidu jiru jira. Akkatti isaan rakkoo fidan siif hima duuba. Siif hima wa minal ajaa'ib. Dubbii ajaa'ibaan nu gad dhufe. Rakkoon isaan fidan. Ikhwaanii wa minal ajaa'ib. Miidiyaan kun miidiyaan barbaachisaa. Miidiyaan barbaachisaa. Miidiyaan ifiifuu daawaa godha. Miidiyaan fasaadallee qabaa, kheyrillee qaba. Miidiyaa jechuun. Warra gartee waan kana waan gartee sheekootiin dabarsitu. Sheekootiin yoo inwaana waan takka irraa dubbattee waan isaan irraa dubbaten kana irraa jijjiiraniiti sheekootii cinaa dhalaa qullaa kaayan. Sheekootii cinaa dhalaa qullaa kaayan. Hada amrun ajiib. Dhalaa qullaa cinaa kaayaa. Dhalaan qullaan tun asiin teessii saboo sheektichi eeysaara dhalaa qullaa gartee as cinaa kaayan. Tamataan sii banaa. Akhi ittaqillaa maa rabbiin hin sodaanne. Rabbiin maan sodaanne. Yoo maaliif ati waan kana kana goote jetteen waan jawu duuba viiwii namni akkana malee laalu adaa mujrim. Mujrimummaadha tun. Mujrimummaa. Waan haraami. Dilii guddoo. Takka diin maqaa balleessu jirta. Lamada sheekootii maqaa balleessu jirta. Billaa aleek. Sheekootii maqaa balleessu jirta. Diin islaamaa maqaa balleessu jirta. Gamaa gamanaan nama taa'u dhalaa qullaa cibaa as keeysee waan nuti jaarsaa jaartii irraa dubbannu ta nuti gartee jaartii namaa fuudhuun hin jiru jenne nu duubaan fideeti nama wal dhungatu. Nama gartee wal dhungatu afaan keessa nu duubaan kaa'ee inni duubachi gubbabbaasa. وهذا من العجيب. أخي ربي صدادو نمو أبانيف بيخ. ولكن نتي ورا يوتيوبي سن تك تك مقاساني نبين ورا وان سن تشوب باخاي. ولكن إمو نتي والسترون غاري. والسترون غاري دينينا خنينا يوان كان ديدن أكا غونو بيخ. يوان كان ديدن يوان كان راديبياني وان كان ديليتين غورين وان كان ناكين أكا غونو بيخ. إذن إخواني فكيف أنتم؟ نمني muhaadaraa godhe sheekni tokko darsii qaraasisee muhaadaraas godhe darsii qaraasisee ati immoo sigalee muhaadaraa eega godhe booda darsii ni qaraasise. ولكن muhaadaraa inni godhe tana hatta taayitila jijjiiran. Taayitila akkaanan itti kaayerraa ala jijjiiran. Akkaanan itti kaayerraa alatti jijjiiranii waan fokkottuu irra katabanii waan kana dabarsu jiran. Nu duubaan dhalaa kaayanii warra wal dhungatu kaayanii gaafa fedhan nu cinaa gartee dhalaa qullaa tana kaayanii gaafa garii isiin akkana qabattee waraqaa daftara bantee isiinu dura kaayanii nuti ka isii eynu gartee. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Idan haadaa tuni dubbii gartee baalagummaadha. Baalagummaa irraa maayyiiti. Baalagummaa irraa maayyii ka gartee waan kanaan naggadatu. Khawaan kanaan dalagatu dalagadhu, walaakin dalagaa sin dhoorkine nuti. Itti nyaadhu sin dhoorkine. Walaakin immoo maa maqaa diinii fi maqaa sheekottii balleessuun maal itti feete? Ergannoo akkamitun? Sigalee? Ergannoo akkamitun? Maal itti fedhan? Diin kana tuquu fedhan moo sheekottii arrabsuu fedhan moo maali wanni kun? Ankaniin ijaan harka irraa dubbachuu jira beeka. Kan namni gartee isa sheekottiin maal taate? Sheekottiin har'a eessaa dhalaaf cinaa keessa? Je'ee gartee namni kun dubbatu. Nama san gaafannaan maal je'een? Maal je'een? Aboomaa waan kana gooteennaan akkana malee nuun laalanii billaa aleekum laalaa. Akii rabbiin sodaattu ati. Ittiiyu nyaachuu jirtaa namni si dubbatee hin jiru muwaadaraas fuutee keeysee yuutuub irraa itti nyaachuu jirtu. Dalagaa. Si dalagaa hayyannu hayyee dalagadhu. Walaakin dalagaa ta'e tana duuba nuti. Diiniis maqaa balleessitee nullee maqaa balleessitaati. Billaa aleek. Duuba akki kun sirriidha. Akkee ati dalayde billaa aleek. Akkee ati dalayde sirriidha. Sirrii miti. Sirrii miti. Ikhwaanii waan ajaa'ibaati duuba. Waan hedduu gartee garaa nama nyaata. Ta namni kun hubachuu dadhabee. Nama hedduu namni gartee afaan wallaalee samaalii wanni tun. Waan nuti adaba gartee walqunnamtii saalaa jennee waan biraa irra kannanni waan biraa irra kannee keessa waan biraa irra dalaga. Waan nuti fuudhaa heeruma jenne inni waan biraa irra dalaga. Fatwaa nuti teenyee goonu tana dhalaa nu jidduu kaaya. ومن العجائب هذا سوء الأدب. سوء الأدب جاني وانا كنا أدب دبو ناموس دبو سيقولي هركي خيخ كنا قد أمام رب العالمين الراقة فتموتا. أتخداوة رد إسلام ما رد وانا كنا قوت سيقولي يو أنا كنا قوتي سيقولي يو أنا كنا قوتي إيش وانا جايبات ولكن لا تستطيع إن دنديسو إمونتي وان جنو obboleessa waan kana dhiisi ittiin deebiin waan kana arra booda ka gootellee diliit godhi baasi keessaa baasi ni dhageessaa ni beeytaa maqaa abbaanuuf beekaa baasi keessaa baasi dhaabillee waan akkanaa godhu galee viidiyoo aadii gallakkifne nuti kana gayaa jechuudha. Akkasuma nu dhiisi namni haalaalu namni kanaa godhu jettee dhalaa qullaa fi dhalaan taane gartee asiin gamaa gamanaan keessu haadaa ijraamun. Idan nagganni gartee yuutuub yoo akkana qabaate tunillee waan ajaa'ibaati. Galee tanaafuu duuba wanni kun kulliin namni gartee harka isaatiin lakki chaanaala himnu lakki hin himnu himullee hin feene dhiisi umaa rabbi haa sirreessuu isaas rabbi haa qajeelchuu immoo amma booda yoo waan kana gartee achirratti haa agarru taate waan fudhannu nu beeka waan goonu nu beeka. Yoo gartee amma booda onni taate tanaafuu wanni kun waan khatara waan islaamummaa maqaa balleeysaati sheekotiillee maqaa balleeysaati. Sheekotiilee maqaa balleessaati. Islaamummaa maqaa balleessa. Seenaa laalaa yuutuubiin seenii ilaali. Waan ajaa'ibaa bara. Waan addaati. Waan addaa gartaa jechuudha. Idan duuba tanaafuu yoo seentanii agartaniis isin ittiin jarjarinaa. Inshaallah ni sirraawa. Abbichiinuu ni sirraawaa. Yoo inni sirrooyne immoo akka inni sirraa'u goonu. Yoo inni sirraawin akka inni sirraa'u goonu. Akka inni sirraa'u goona. Yoo inni sirraawee kaanis keessaa baasee waan kanan dhiisin. Ajiib! Hay! Ummata gartee nuti aruuzaa'u aruuza irrattu warra gartee warra silaa nikaa jaarsaa jaartii aruuza ummata irratti wal dhungachuun dhoorka eegu jiru. Ati nu duubaan keessee yoo nuti aruuza irraa dubbannu ummata afaan keessa wal dhungatu nu duubaan keessaa billaa aleeka rabbi sodaattu. Nu duubaan keessaa deebitee nu dura keessaa akka waan nuti gamas gizee nu isuma san laallu. Idan duuba tuni waan gartee fokkottu waan badduudha. Abbichiif beekaa namni hedduulleen gartee diniina itti kannee nutilleen diniina itti kannine. Sigalee ni jiraa mire namu laalu jirtaniisa laaluuf kutee namu mee laalaa wama ajaa'ibaati bara wama addaati beekadhu waan hedduu gartee waan gaariin ta'in. Tanaafuu duuba ikhwaanii haalli gartee namni gariin oofu wallaalummaa jahli irraa maayyiiti beekadhu wallaalummaa kana nama godha. Duniyaa jaalachuu kana nama godha. Bar duniyaan tun fitina wayita jaan innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitina. Amwaalukum fitina duniyaan tun fitina. Akkisiin itti fitinaa taate nama cinaa gartee dhalaa qullaa keessee akkana malee namni laaluu hay arree isaa tun tiyyaan tun sheeka cinaa teessi jaanii laalan. Sigilee tiyyaan tun arree isaa sheeka cinaa teessii jaanii laalan. Yuutuubii kana jechuun viiwwiin ni heddummaataaf. Ni heddummaataaf. Lakkuma gartee namni heddummaatuuni yuutuubiileen baatii kafalaaf. Baatitti kafalaaf jechuudha. Waan wayya fuudha. Waan wayyaadha fuudha. Fudhadhuumaa irra baasi waan feete irra baafadhu. Walaakin akhi akkasummaa irratti hin baafne. Oowwi biraa kaati nu cinaa keessu kun maali? Dillee oowwi ati gallakkiftu kun maali? Sigalee dhiisi. Itti dhiisi. Akkasuma kaayi. Idan duuba yaa ikhwaanii. Argitanii namuu laaluuf kuteen sabar. Waa hin jiruutan amanuu diddanii itti deemtanii laaltanii. Ta'in hin jiruutan amanuu diddanii. Egaa ta'in hin jiruutan amanuu diddaniiti deemtanii laaluu jirtan. Laalaa koottaa mee hayyee. Laalaa koottaa. Kunoo laal warri gariin dur arginee aarree firraa dhiifnee jira laala. Laala ومن العجائب. Amma laal namni gariin hanqa nutti illee zannii bade takka. Namni gariin hanga nutti illee zannii bade. Garuu namni gariin gizee waan akkanaa agartan silaa warri aaruu dura sheeka waan akkanaa jettanii yoo nutti himtan maal qabdan? Yoo nutti himtan maal qabdan? Nu himuun maltan. Hanga namni kun keessa kutee waa cufa gartee mu'aadaraa nuti goone cufa wali qabatee akkana nurra dalage duuba. Akkana nurra dalage. Namni kun nuti gartee nillee gartee nis waan takka gartee rabbiin illee isan geenyu hin tuynu namuma keenya wallaalaa keenya sababaa maallaqa gartee doolaara gartee dhufuu fi yuuroo gartee dhuftu tanaatu kana godhee tanaaf ta'iisa abdu diinaari wa dirhaamii beeka dubbiin. Sigalee? Taysa abdu diinaari wa diraamii. Halaaka kun. Halaaka namni gartee viidiyoo namaa irratti, viidiyoo nama sheekaa tokko, viidiyoo nama gartee kitaaba rabbii hay. Awoo kitaabuma kiyya kanallee sodaattu ati. Kitaabuma kanallee gartee sodaattu. Sigalee kitaabuma kiyya kanallee sodaattu. Kitaaba kana biraan gizee ati gartee kana keeysee wanni jettu akhi rabbi sodaachuun gaarii. Ee dhugaa ni beeytan beeytaa laal amma ati imma akkas beeyta. Ka biraa akkamii fudhatamee zannii nama kana gartee zannii balleessuun hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Immoo namni akka fedhee'u ta'u nama sheekaa nama ifii tokko nama gartee nama waa himu tokko fidanii dhalaa qullaa cinaan kaayan qaaboo. Ay kana ediit nurra gootanii boonu. Higa kana ediit nurra gootanii ومن العجائب maali jecha maallaqaa jecha li'ajli fuluus maallaqaa jecha dhalaa nu duubaan keessanii as nu duraan keessanii nuti isii ija keessa hiinaa jechuudha. Nuti isii ija keessa gartee hiina. Idan duuba wanni kun isinirraan barbaachisu isinirraan eeggamu warri gartee waan kana gootan warri waan kana gootan rabbi sodaadhaa. Tanaaf beeytaa namni kun diinii yoon beeyne wanni inni beeku maallaqa ta'e halaaf. Diin hin beeku wanni inni beeku maallaqa. Khalaas. Sigalee gaayaa wanni inni beeku maallaqa. Inni maallaqa irraa ajaa. Fedhu kitaabni rabbi arrabfame, sheekotiin arrabfamte, diin rabbi arrabfame, none of his business. Laalaalu dantaa irraa qabu dalagaa isaatii miti. Dalagaa isaatii miti. Inni hawaalumaa doolaara isaa fudhachuu. Hawaalumaa maallaqa isaa fudhachuudha. Ajiib. Akhi wanni ati goote san sirrii miti. Garuu nuti dhiifama sii goona obboleessa keenya nama keenya wanni si goonu takka hin jirtu. Sittillee naarroo immoo khabiraatii barnoota akka ta'u feena. Akka khabiraa waan kanan goone wanni kun haraami. Haraam aleeka. Maallaqni ati kanaan nyaattu illee haraami. Maallaqni ati kanaan nyaattu haraami. Maallaqni ati gartee diin rabbii xureessitee sheekootii xureessitee itti argattu viiwiin gartee ati namni laalu. Sigalee haraam aleeka. Haraam aleeka. San qofa beeka. Sigalee haraam akka ta'e qofa beeka. Idan wanni kun waan gartee shari'aan islaamaa harki keenya kun waan inni dalagu. Harki keenya kun waan inni dalagu. Ragaa gartee nurra ba'uu ta'a. Sigalee isin yoo agartanillee duraan tuqinaa nama san yoo gartee wanni isaa yuutuubii isaa beeytanillee hin tuqinaasi asirrattillee hin baasinaa tana isinit dhaamaanilleen isinit dhaama itti ilaalla dura itti himnee yoo inni waan kanan dhiifne waan goonu nu beeka yoo inni waan kanan dhiisin. Maaliif ennaani wanni kun beeki daawaa teenyarra rakkoo fida. Daawaa teenyarra rakkoo fida. Nuti nam tokkoon tuyne hawaasa keenya gorsuu jirraa namni kun deebi'ee gizee nuti waan akkanaa irratti dalagee khatarun alayhi isarra khatara nurratti illee khatara. Hin barbaachisu. Namni kamii waan akkanaa godha niin tottolchanii babbareechatti nutuu bareechine keenye ay nurraan tuqin hin tuqin nurraa. Dalagaateetii miti. Ilallaaqini akkasumatti irra kaayyadhu kasiilaale siilaalan fudhadhu maallaqa. Sigalee sanii alan niin tottolcheettee waan biraa nu duuban kaayin nuti. Hay. Tottolcheetiin bareecheettee waan biraa nu duuban kaayin. Sigalee agartee medis baga laaltan namuu gartee karuma yuutuubii kutee baramma waan an jiru caqaseetuma garas kutee gartee laalee deebi'a. Laalaa namuu laalaa umaatii miti garuu rabbi haa qajeelchu. Rabbi haa qajeelchu. Tana duuba gartee mee adawwummaa ennamoo wallaalummaa ennamoo jaalala duniyaa jenna. Ani immoo waan hin jiru jaalala duniyaatiin jaa. Ani jaalaluma duniyaatti jiraan jaa. Leannahu namni haa gartee laaluu fi sagalee gaayaan isaa akkasi. Namni hedduun gizee ilaalee maalayni dhufaaf dhugaa. Maalayni dhufaaf naggada dalaga mee haa taatu ayyee dalaguma sanuu haa taatuuf. Duuba dalagumaa yoo sii taate womaan anjee godhi kaa womaan anjee irra kaaye. Taayitilaa asiin jijjiirin hayi. Taayitila kaan an katabe irraa waan biraa maa katabde? Akkaanan itti katabe dhiisi. Sigalee akkaanan katabe dhiisi. Tanaafuu jaalala duniyaati. Idee maaliif anan hubbiin duniyaa tun jaalalti duniyaa jaalalti duniyaadhaa akka malee nama gooti si sakaraansitti. Maaleen si macheessa. Doolaarri si macheessa, yuuroon si macheessa. Beekama. Sigalee si macheessa. Isan duuba jaalala duniyaatiif waan nuti daawaa goone dhalaa qullaa dhalaa rifeensa banaa nu duubaan kaayuun kun haadhaa ijraamummaa. Warri yuutuubi sii kafaluus akkasuma kaayati waan sheekotii teenya maqaan balleessin. Sheekotii gartee muwaadaraa gootu, sheekotii barsiiftu, fuudhii akkasuma kaaye waan isaan gubbaarra katabanillee irraa jijjiirin sheekotii teenya maqaan balleessin. Amantii Islaamaa maqaan balleessin. Anamma gizee ilaalee hedduu rifadhe. Kiyya hangan qabu beek. Ka isaa irratti dalagan. Gizee fedhan dhalaa nu dura kaayan, gizee fedhan nu cinaa kaayan, gizee fedhan isiin akka nu dura dhaabbatti nuti kanan laallaa haya aboo sheektichi maaluma akkanatti intala laala. Sigalee je'ee namni kun gartee kanatti gartee hundi jaa. Tanaafuu nuti waan jennuun obboleessa keenyaan jaalala duniyaati jettee diin maqaan balleessin sheekootti maqaan balleessin. Akkasi. Tanaafuu nuti dhiifamallee sii goone yoommoo wanna kana achi keessaa hayxee yoo hayxee waan kana katti hin deebine taate yoo itti deebitee sigalee waan goonuu beeka. Dhiisaa maqaa isin baasinaa. Maqaa isin baasinaa jee barree fuullee dubbadhe maqaan baasinaa dhiisaa. Maqaa isin baasinaa asirratti illee saaxil hin godhinaa itti dhiisaa. Ni gorfaman ninu. Yoommoo didan takka takka maqaa dhooyinu. Yoo isaan didan. Amma immoo maqaa isin dhooyinu ni isin saaxillu. Sigalee ni isin saaxillu itti dhiifnaa jechuudha. Yoo waan kanatti deebi'an fayyinuttum udnaan agartee yoo itti deebi'an itti deebina nuti illee. Sigalee yoo deebi'an itti deebina. Akkas tanaafuu waan nuti dabarsinee akkasuma dhiisaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad dhiyaadhu baarakallah. Dhiyaadhu ustaaza keenya. Tanaafuu duuba xiqqollee taatu dhugaa maallaqallee itti harkattan immoo maqaa gartee sheekotii teenyaa maqaa diin keenyaa eega. Namni ni rifata. Wayitatti banee hayyoo nuti gartee aruusa jaarsaa jaartii irraa dubbanne waan biraa. Taayitila gubbaa waan nuti irra barreessinus waan biraa irra ka'a. Fidee dhalaa sana biratti onni godha. Fidee bira guura. Ajiib. Uma ajaa'ibaat tunis. Uma ajaa'ibaati. Namni gartee waan godhu laallachuun barbaachisaa. Lakki lakki dhiisaa yuutuubii isaallee hin baasinaa jee barree fuullee dubbadhe hin baasinaa dhiisaa. Yoo nuti deebi'e nuti akka goonu ni beekna. Isa wal sattaruun gaariidha. Haa ta'u inni nurratti dalagee inninis maallaqumaa jechaa adawwummaallee waan qabu akkasuma yaadaanillee adawwummaallee hin qabu maallaqumaa jechaa hawaa lubbuu sigalee hawaa lubbuurra sila akka dallannuun akka aarreen yoo waan sana agarte nama aarsiti. Waan isa yoo agarree akka malee aare anummaa akka malee aare dhalaa qullaa guta kan nu cinaa kaayan uguta kan nu dura dhaaban uguta kan warra afaan keessa gartee wal dhungatuchii wanni godhan subhaanallah yaa ikhwaani na duubaan daraddaranii bar galee darzana ajaa'ibaa kana idan tuni nuti ifii dallanuu odoon ta'in diinirraayi diiniin gartee diin keenya amantii teenya gartee xureessuutu nu dallansiisa malee teenyaafii miti nuti makluuqa fiifuyi waan takka keessa jirru walaakin immoo namni biraa wallaalaan maal ja'a wallaalaan umaan beeyin saboo sheekottiin meeqaa akkana jee haboo ajaa'iba boo hay dhalaan irra sheeka biraa maal gooti gizee dura harkan kiliik irra godhan ilaa maayyii ilaala duuba waan deemu achumaan tana fedhanni tana fedha viiwiin akka deemuuf guyyaa namni 20,000 10,000 15,000 yoo laaleef maalleen isaa ol deema baatii waay wayyaa fuudha alaa ta'ajabuuna ajaa'ibdanii isin ilma namaa kana laqad khalaqna al-insaana fi kabadi maal jee rabbi subhaanahu wa ta'ala inna al-insaana khuliqa haluu'a jee ilma namaa kana isaa akkaan haluu'an bololaa duniyaa akkaan jaalatu sigalee isaa duniyaa akkaan jaalatu maallaqaaf jecha akkasi maallaqa isin quban qabdanii bar ay boo namni barbaadit $500 ka €1,000 5,000 fudhatu jira sigalee haa fudhatu dhiisime walaakin waan akkanaa nurra godhanii fudhachuun tun haraamun aleehim isaan irratti haraami beek waan akkanaa gartee diin irra diin xureessanii haa namni kun laaluuf sigalee tanaafuu duuba wanni kun waan hedduu gartee fokkotaadha. Waan fokkotaadha waan kana gartee irraa if eeguu qaba namni kun dhiisuu qaban yoo waan kana gartee kan dhiifne taate gaa yoo gartee gaa dubbi biraati laalla gartee irraa gorfama jennee yaanna inshaallah biidnillah irraa gorfama jennee yaanna nuti ammallee wanni as baaneefillee waan kana kabiraatti illee gartee barnoota akka irraa fudhatuuf akka wanni kun haraam ta'e beeku maallaqni ati kanaan nyaattu haraam kaati gartee maqaa islaamummaa balleessitee ittiin nyaattu haraam ta'uu beeki haraam ta'uu beeki haraami jechuudha. Kanaafuu barbaaddanii dhabdanii itti dhiisaaf irraa wanni if hin godhinaa biizii if hin godhinaa itti dhiisaa khalaas sigalee akkasii yoo rakkoo maallaqaa qabaatanii gargaarra dhiisi haa dalagatumma inni jaadaan itti jira haa dalagatummaa deemiti haa ta'u immoo haalli gartee kun waan hedduu gartee waan fokkotaadha waan badaadha eeggachuu qaba namni. Yaa sheekh ammaan dhufeerra deebii akkasii khayrumaa insha Allah gorsa tahaa fi akkasii obboleeyyan keenya rabbi gartee nu cufa rabbi nu haa qajeelchu. Jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fiikum insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.